mind. Yaada kee hin jijjiirin. Don't beat around the bush. Don't change subject. Don't spin it or me. Hey my beloved families. Welcome to Oral English. This is Oral English with this. Har'ammoo jechoota kanneen akka callistee odeessiin maal kan kanaaf odeessitaa haasa'aa hin jijjiirin yookiin mata duree haasa'aa hin jijjiirin akkuma kanammoo dubbiin itti hin naannessini. Kanaaf kan kana fakkaatan haala gaariitiin ni ilaallaa jechuudha. What to the very end of this lesson. Let's dive into it. Great. Inni jalqabaa dubbii natti hin naannessini. Dubbii natti hin naannessini ni jenna. So afaan Ingiliffaatiin akka kana jechuu yoo barbaan don't, do not, spin. Spin it on me. Don't spin it on me. Don't spin it on me. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Hey chala. Afaan Ingiliffaatiin dubbii natti hin naannessin jechuu yoo barbaanne maal jennaa? Say it again. Excellent. Don't spin it on me. Spin jechuun waa naanna'uudha. So it on me ka jedhutti dabaluutiin natti hin naannessin jechuu yoo barbaanne dubbii natti hin naannessin jechuu barbaan don't spin it on me jechuu ni dandeenya jechuudha. Is it clear? Good. Good. So isatti hin naannessin jechuu yoo barbaanne immoo pronounii me sana gara himitti deebisuutiin don't spin it on him jechuu ni dandeenya jechuudha. Dubbii isatti hin naannessin jechuu yoo barbaan akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma kana warra kaaniif illee isaanitti hin naannessin, isheetti hin naannessin, nutti hin naannessin jechuu barbaan pronounota iddoo sanaa jijjiiruutiin fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Interesting. Inni ka biraan mata duree haasa'aa hin jijjiirini. Osoo haasa'aa tokko haasa'aa jirru yeroo baay'ee jecha kana ni fayyadamna yookiis immoo haasa'aa istaatistiksii kana ni fayyadamna. So namni tokko haasa'aa sana jijjiiruudhaaf gaafa jedhu haasa'aa mata duree haasa'aa keenyaa yookiin haasa'aa keenya jijjiirini ni jenna. So just titles takka takkaan ni fayyadamna. Garuu usually yookiis most dominantly kan nuyi fayyadamnu subject ka jedhudha kana ibsuudhaaf. So don't change the subject. Don't change the subject. Don't change the subject. Don't change the subject. Jechuun mata duree haasa'aa yookiin haasa'aa hin jijjiirini jechuudha. Mata duree haasa'aa yookiin haasa'aa hin jijjiirini jechuudha. Excellent. Yaada kee hin jijjiirini. Yaada kee just hin jijjiirini. Just dhaabbadhu waan jettu tokko dhaabbadhu tifanni malee yaada kee hin jijjiirini waliin jenna yeroo baay'ee. So afaan Ingiliffaan nama tokko suggest gochuu barbaan don't change your mind. Don't change your mind. Just your thought, your idea. Kanaaf kan fakkaatan yeroo garagaraa jechuun dandeenya. Garuu hedduminaanii fi just grammar sirrii kan ta'e mind ka jedhudha. So don't change your mind. Don't change your mind jechuun yaada kee hin jijjiirini jechuudha. Sammuu kee hin jijjiirini jechuu sun taane actually direct meaning sana fakkaata. Kana jechuun yaada kee hin jijjiirini jechuudha. Don't change your mind. Yaada kee hin jijjiirini. Don't beat around the bush. Naannoo hin adeemini. Just namni ta'e waan gaafachuuf jedhee yookiis immoo waan ta'e nutti himuuf jedhee callisee naannoo haasaa waa baay'ee haasa'aa yoo ta'e naannoo hin haasa'iin yookiis immoo naannoo isaa callistee waa baay'ee hin haasa'iin kallattii maannatti himini jenna yeroo baay'ee. So afaan Ingiliffaan akka kana jechuu barbaan don't beat around the bush. Don't beat around the bush or instead of a beat just sometimes you can use a go. Don't go around the bush jechuu ni dandeenya jechuudha. Bakka biitii sana go galchuutiin yookiin biitii yookiin immoo go fayyadamuutiin don't go around the bush or don't beat around the bush ka jedhu fayyadamuutiin naannaasaa hin haasa'ini kallattii maannatti ni jenna yeroo baay'ee. So akkasana jechuu barbaan isa kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. Inni ka biraan immoo callistee haasa'ini. Nam tokko callisee haasaa yoo ta'e waan hiika hin qabne waan seensi laan haasa'ini jedha. So don't talk nonsense. Nonsense ka jedhu fayyadamuutiin don't talk nonsense. Don't talk nonsense jechuu ni dandeenya jechuudha. Callistee hin haasa'iin waan hiika hin qabne hin haasa'ini jechuudha. Interesting. Mee isin immoo inni calliseema odeessa, calliseema haasa. Inni calliseema odeessaa, calliseema haasa jechuu yoo barbaan afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu put your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. See you again. Thank you. Thank you.